warra reef kamattansi milisisi mallatteessee fuudhe jechuudha. San irratti walitti buunee ani xiqqaa shorraa dhaabbadhe dubbii sanarraa. Namni san dubbii san quban qabu miti quba qabu. Asoo quba qabu asoo nu jijjiiruu deebiin reef kan boodaa galche mallatteessee jechuudha. Haa ta'u haa ta'u waa hundumaafuu an tokkoo fi tokko waayee irratti namni tokko waan akkana gisee uumamu dafee wukkilannaa fudhata. Wukkilannaan ergita. Wukkilannaa jechuun imeelaanii ani guyyaa sanillee dubbadheetiin ture. Anaatu wukkilannaa nama gurraacha sabaa wanta godhatu minuutii godhatu. Gurraacha sabaa minuutii godhatu. Wukkilannaan imeelaan dhufa. San rakkoo hin qabu. Imbaasii qofa miti miti yoo imbaasii kashakkinu taate asirratti hin dubbadhu karaa biraatiin imeela gootee wanta san hojii eegaluu ni danda'ama. Reefkiin bahu jechuu achirra namni dhaga'uun dhabe rakkoon hin jiru. Amma taatee irraan deemnu gabaabumatti waniin hin jiru barbaadu unkaan nama habashaa shakkame dhiisiiti. Arabaa nuti kokkee qabne mana hidhaan illee jirra. Akka dhuunfaa kiyyatti namni sooshaal miidiyaa kanarratti ispeeshaalii fooloo kiyya qabdanii agartan ni beektanii takka lama sadii afur shan jaha nama kudhan 20 lakkaa'uu dandeenya. Baruma dabre kanaa fi bara kana jechuudha. Namni keenya nama waa hojjetu jala hin yaa'u nama sobduu fi kana jala yaa'a. Namni keenya gabaabumatti dubbii lafatti gadi buusa. Poolisii bira dhaqaatii uummata shakkitan qabsiisa. Wukkilannaa fudhadhaati. Reefkii asoo warra reefka galcheerraa jalqabee fi to'annoo jala oolanii mirmaraan irratti gaggeeffamuu qaba. Bakka wal jigaaluun hin jiru. Asirratti ajandaa asoo gooneetuma halkanii guyyaa dhufta jiruurraa karoo hojii yoo seename namni ishaaraa fudhama, waa hedduu fudhama, kaameeraa jira, simkaardii marmaru jira, waa hedduu jira. Kana godhuudhaaf hojiitti gadi seenuudha. Sila hojiitti gadi seenne hojiitti asuun aniiti gastii gubbarraa reefki sangali. Sila deemtaniituma namni tokko poolisii bira dheetanii miidiyoon duute tuni kun tiktook irratti waa beefattee rakkoon qabu akkana jaamaa jirti shakkinee jirra akka reefki kun biyya kanarraa hin baanne jennaan poolisiin hojii isaanii eegala. Akka hojjennee akka achiin dhayne san nu shafaaffadanii asuma nuti as gubbarraa wal nyaannu reefki asirraa bahe jechuudha. Reefki silaa bahuu hin qabne. Okay, reefki bahus warri reefka baase sanii sitti gaafatamaa beekadha. Ana sababa kanarratti wallalle asoo quba qabu asoo harkoo asoo dhaga'uu jechuudha. Ani michoota akka ifa ajjesteen hanjaan kallattiidhaan itti bilbilee asumarraa biyya kanarraa kallattiidhaan itti bilbilee abbaan manaa isiin bira jirtu jechuudhaan biyya arabaa kana waa'ee isaa kafiila moo jettanii moo maal jettanii ifa ajjesteen hanjee kallattiidhaan michoon teessan ifa ajjestee lakkii michoon teenya fi najjeesnee jeenani. Guyyaa sadii dura sagalee nu keessa jirti najjeesuuf deeman jetteeti kanaan jeen lakkii ifa ajjesteen hanjee okkee hinjeen bakka egaa akkas taate rakkoon qabu reefka keenya akka nurraan awwaalle yoo awwaalte itti gaafatamtaa hinjeen. Sa'aa takka keessatti waraqaa xumurree imeelaan ergine jechuudha. Ergine reefka isaan arabaan sinimuu jira laal habashaa miti arabaan sinimuu jira araba biyyaa warra biyyaa jechuudha. Asoo inni ganaa tikeetii hin sirreessinii fi poolisiin qabdee mana hidhaa galchiten jechuudha. Amma qorannoo itti gaggeeffame waalleen xumurame reefkaas marammarre waan irratti duute hunda poolisiin koomaandarri uummanni marmaariin hunda waallee xumure san booda reefka galchine jechuudha. Amma booda ani xisaabee warri wukkilannaa jiruu fi warri haadhaa fi abbaan yookaan firriisi jala deemachaa jiran jechuudha. Gumaa yoo ta'e siidhaas yoo ta'e san isaaniif filannoo isaaniiti. Arabaa'uu hiisisuu dandeenyaati akkamitti uummata kanaa irra gubbaa irratti wanta jedhe. Asumarraa uummanni kun akkamitti honnoo jala ooluu dhabe. Namummaa dhabame annaaf galuu didde dubbiin tuni ani ajanduma tiktokii ta'ee nama 20 oliin siin jaa nama 20 ol nama mana arabaa keessatti wanta jedhe nuti cufa qabsiisnee qorannoo irra gaggeeffame. Arabaan isin wajjin arabaan isin jaa jira yookaan kabajaa habashaa dhiisaati. Araba isaanii
yoo ati cimaa taate lafarratti hojjette as sagalee namni haa dhaga'u. Maallaqaan isin bira haa dhaabbatu yookaan gargaarsa wucci guddaa ministeerii haa ta'u karaa adda addaatiin haa ta'u bifa baqataatiin haa ta'u karaa hedduu mirga uummataatiin haa ta'u sagalee taaniif san boodan garuu akshina yoo hin goone waan takka faayidaa hin qabu faayidaa takka hin qabu yoo risoo jettan koottaa reyaalitii jirtu isinii viidiyootii deema laala viidiyootii gadi bu'aa laala deema viidiyootii hundi deema laala dhugaan jirtu tanuma. Poolisiitti himanii poolisiin araba san qabsiisu mana madaamitti yoo duute mana keetitti duute if ajjeeste okay yes okay no problem bar poolisichi gisee nimichi ani wukilinaa itti ta'ee waliin dubbannu if ajjeestee jee poolisiin reeta garuu nimicha gadi lakkisni sababaan itti if ajjeesuu dandeessee qoratama miciyoo tana gudeetti irra geessisee if ajjeesuu malti. Waan meeqarratti geessite laal ummata arabaatiin kan isin himaa jiru madaamii fi jaarsa madaam maal irra geesse yoo ati jabaa taate poolisni addunyaa guuturre si bira dhaabbata yoo ati jabaa taate arabni hanqa fedhi shafaafanullee hanqa tokkollee gumaanii harkatti. Kanaaf obboleeyyan kiyya as gubbarraa wacinaati nama shakkamee to'annaa jala oolee yoo bilisa isa baase bilisa baha. Yoo yakkamaa ta'e yakka isaa fudhata jechuudha. Kanaaf garuu asoo nama san akkanumatti maqaa namaa kaasaa osoo hin taane hundaa'uun shakkamaa baafadhu jechuun jirraa ni bara. Ragaa dho'isichaa jirraa ni bara. Waan akkasii kana dubbii gabaabaa nama shakkitan san shakkamaa jettan san riipoortii godha poolisni to'annaa jalaa oolchu. Dhumate san boodaan dhufee asirratti haasoyi. Kaleessa silaa dubbiitii dhageessanii wanni kun reeffi sanuu achirraa hin ba'u. Ani reefki arabni akka reef kan baaniin godhe. Muneer. Yaa lafarrattis keechaanis hojjetamaatuma jira garuu. Amma gaa. Eega galtee booda haa. Lakki gaafasuma galeetu erga gaafame jiru. Silaa gaafa kan hojjetan akka irratti gala. No riipoortii yoo poolisatti hin godhamne silaa godhameen ilma qabama. Hin bahu boolirraa wantarraa hin bahu kana booliin deemu. Wabaa wal somna hin godhamne. Muniir obboleessa koo yeroo tokko na dhaggeeffadhu. Mucaan kuni guyyaa roobii duute nuun jedhan malee gaafa sana ajjeesan nu hin beeknu. Gaafuma nutti mamiirraan qabadde nu isii galee jechuudha. Isaan galchuudhaaf xumuratanii hundumaa fixanii dhufanii uummatatti akka tofajjeesteedhaan himan isii galee jechuudha. Duratti biyya Duubaay keessatti ijoollee yeroo duutu gargaarsa meeqaan piroosesii meeqaan reeffi tallaajaa keessa taa'ee ji'a tokko ji'a lamafaatti kan galu. Kana garuu atattamaa fixanii eenyu kana duuba jira. Kana duuba shiraa maaltu jira nama akkamiitu jira kan jedhamu. Reeffi tokko callumadee biyya tokko keessaa ka'ee lafuma abbaa nagaa ga'ee biyyatti hin galu atattamaadhaan sii galee isaan guyyaa shinduutee nuti hin beeknu guyyaa roobii dhageenya roobii fajjeefteedhaan malee durayyuu ta'uu danda'a sii galee jechuudha. Wanti nuti beeknu hin jiru. Xumuranii fixanii biyyatti erguuf yeroo ka'anii akkatti mana madaamii fajjeefteedhanii fidanii uummatatti himan as gubbaarratti jechuudha sii galee jechuudha. Akkamitti reeffi tokko otoo namni hin beekin otoo mirmaraa hin godhamitu wayii tokko hin kennamiin asii utaalee gara biyyaatti galuudhaaf hanga imbaasitti deema yeroo yaaddu jechuudhaati. Laal ogeetii amma fakkeenyaaf ati dubbii tana quba qabdu moo quba hin qabdu fakkeenyaan si gaafata. Quba qabdaami. Quba qabdaami. Asoo quba qabdu yoo wukilinaa fudhattee galchite harka keessaa qabdu moo hin qabdu. Jechuun asoo dubbii tana reeffi hin galini qoratamuu qaba asoo jennu uummata wajjiidhaan walii galtee yoo bakka bu'aa fudhattee galchite miliisiste atuu shira qabda moo hin qabdu fakkeenyaan si gaafata. Maalii sirriitti. Akkas. Ani dubbiin bakkuma tanatti walii galuu dhinnee dhaabbadde irraa bara. Bakka hundatti walii galleeti namiciyyoon amma galchite tuuni Dubaayii irraa warrummaan amma dhiiga isii barbaanna ja'aa jiran kuni bakkitti wal dhabne bakka tana. Miciyyoon amma bakka bu'aa fudhatte. Gastii kanuma gubbarra nu wajjii turte. Maaliif nu boodaadhaa uummataa wajjiidhaan bakka buutee galchiteedhaan my question. Gaafiin ifa sidii ta'e miciyyoon waraabne viidiyoo si rikardii waliin jirra garuu abbaan naa galchiche no abbaan naa galchiche lakki dubbiin akka abbaa lakki abbaa dhaabbadhu jettee yookaan harkarraa fudhachuu malee deemtee bakka buumaa fudhattee sanuu gantuma tuulamaa kanarraa haate jechuudha.
yoo karaa biraatiin ta'e rakkoo jira jaanii karuma kanan galchan kana ani amma achirraa bakka sadii